Ashamaa harka fuunee jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaatuuf nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa iddoo isin jirtan hundatti isin qabu. Addalee viidiyoo biraatiin olitti deebinee jirra. Viidiyoon adda qabadhee isin deebi'a. Obboleettii teenya amma suuraa irratti argitan tun jechuudha. Biyya Suudii Arabiyaa erga deemtee waggaa 5 lakkoofsistee jirti. Maqaan ishee Imaan Muhammad jedhamti jechuudha. Iddoon dhaloota ishee Harargee Jaarsoo iddoo jedhamutti kan isheen dhalattee guddatte jechuudha. Erga Suudii Arabiyaa seentee waggaa 5 lakkoofsistee jirti. Amma garuu hospitaala achi keessatti argamu keessaa tokko ciistee ji'a 4ffaa ishee lakkoofsistee jirti. Yeroo kanatti abbaas ta'ee haadha walumaa galatti maatii ishee argachuu hin dandeenye jechuudha. Mucayyoon tun amma haala nama gaddisiisuun argamti. Dhukkubeetti kan hospitaala galtee jirtu. Yeroo kanatti warri ishee argachuu qabdu yookaan immoo warri ishee itti argamuu qaba jedhanii sheer waan godhaniif hundi keessanuu sheer gootanii maatiin ishee akka itti argamu yookaan immoo namni beektan yoo jiraattan maatii ishee biraan akka geessanii warri itti argamee gara biyyaa akka galtuudha jechuudha. Warri itti argamuu qaba. Ishiin haga ammatti homaa waan beektu hin qabdu. Abbaanis haatis itti argamuu hin dandeenye haga ammatti kunoo Suudii Arabiyaa keessatti hospitaala achi keessatti argamu keessa tokko ciisteetti ji'a 4 lakkoofsistee jirti jechuudha. Maqaan ishee Imaan Muhammad iddoon isheen dhalate Harargee Jaarsoo iddoo jedhamutti jechuudha. Hundi keessanuu maqaa waaqayyootiin sheer walii gochuudhaan warri mucayyoo tanaa akka itti argamu taasisaan isin hin jedha jechuudha. Barreeffamaan kaa'uun akkanatti sagaleedhaan dabarsuu wayya jedheetti ka sagaleedhaan isin dabarse koominitii jalatti barreeffamaan kaa'uu nan danda'ayu. Isinis achirraa sheer gochuun isinitti hin tolu waan ta'eef kanaaf kanan ani viidiyoo hojjedhu. Kanaaf bilis warri hundi keessanuu warri viidiyoo kana dhageessan sheer walii gochuu hin dagatinaa. Warri mucayyoo tanaatti argamuun isin hin jedha.